waan akkasiyaati. Neenyumeetti nutti barsiin jedheen. Tajaajilu. Batalayyuu waaqayyo gadaaree suuraan dhabduu kamsi fuudheen deemi. Waan Anachi jiru mannaati. ani muggaamee gasuudha mana madaamii guyyaa akkana gara waan adama jettu kana nan Rabbee duukamu yoo deemte dhiira dubartii jaalatee hin beekne jettu kana yoo achi gadi sitti ba'uudhaa dachii keessa ditti jettaa achi gadi sitti anama yaadaan amma qabameen ture jechuudha. maana gorsita. Waan si gorsoo jiraate ati naate rakkoo si gorsee si uume maal si gorsa? Na gorsimee waan dandeessu tokko bakka amma naagamtee jirti ka'e. Maal ati silaa jaalalli sin qabu buchoo. Amma na qabu jira. Jaalalli sin qabu jira. Namaa miti. Rabbi ani koo kinoo laa fakkeenya akka kuween tana fakkaatu rabbi jedhaatu. Amma kuween tana Maaliif na waan gadi baates tan naanna'uu barbaadde ofuma isheetti muurii isheetti uffataa jirti. Jaalalli naa. Waa'ee si lubbaate si doskiteeti jala gentaay. No. Ani si dhoksaa walumaan dhoksee yoo. Naggasaa kanatti heerumee rabbi adiinu galaa si. Galchaachi. Isuma nama yennatti fakkaata. Naggee rabbi adisi malee namni qulqulluu mucayyoo kanatti dabarsu hin jiru fuudhi. Maali deemaa fuudha jaalattee miti dirqama kee fuudha. Amala waliin jallu dhiis. Araaree nugeen hin dubbatu. Ani nan dubbadha kamala Namoota isa sana maan hoggaa karaarra wajjin deemtu akkas hin godhin kan uffata sheebbin uffatin. Hayi. Sammaa kan nuna naara. Ati naate yoo isa karaarratti agarsiisaa deemte walaa fuudhi sissinniisu. Waa'ee sheebbii dubbate amma. Nagaa. Guyyaa wayii wajjin nugee. Gaafa kinoo nugee. Gaafa xibsii nu gaabbaste sani. Ani burraayyuu keessa wajjinan deema micayyoon karaa deemte gaafa isinitti agarsiisa. Poolisii dhaban geetaa misikiri Achi gatta. poolisii dhaban alatti riqatiin keenya amma kana walirraa fagaannee jirra jechuudha. Hayi qashtii poolisii dhaban binaa nyaatu fagoonni nurra jiraaban hayi amma immoo deemne shufeerota bira geenye shufeeronni kunis jechuudha. Shufeera akkanatti goroma bira yaasu bichaatti isaa dubartii hunduu ishii yoo agartan maali sila citeetu siniin kennamu foonii miti kan kurtii godhatanii irraa guutattanii nyaatan. An dubartii akkanatti yoo agartan dubartii ishee qabdu amma dhiirri duraan fuula nama laala miti fuulli ishee kun akka naala ta'u amma fuula nama laalu nafe kana bicha qabaadhu naa ta'e akka dhiirris jaalatu barbaada. Maali narraa gooye? Nugee rabbi naa nyaatu dhiirri duraan dubartii fuula ishee laalate fuudha miti amma fuula laalanii nama fuudhuu nafe sheebbi. Kuni bicha waswas yoo jedhe jechuudha karaas. Yaa rabbi jettee tumamma bawle jannati akkamii akka nu seessisuusu bichaaf beekaa hin beeku. Nama ofii of hin ajjeesu. Warra kaanii taraa kedhiiti ati bishaan dhugi lubbuu kun nama dhadhoota eegaduratti bishaan dhooban. Hojii nagarrateeti bara. Ani amma nagarrama. Warra dubbachuu barbaadan dubbadhaamee amma bishaan dhugdu isheen maaloo ani gubachuu. Dammoo kan ishii sittani maa dhaggeeffadhu. Dammoo waa si gubu keessaa jechuudha. Amma obbolaa jedhanii miidiyaarra wal baasu mitiire yoo mucichi dubartii bira dhaqee dubartoota sannichaa ittiin bilookii keessatti maaltu goote bilookte isa wajjin haasa'u kan. Dubartiin hinaaffaa qabdu ijoollee dhiira Dubaay jaalattee jiraattu kana beekaa. Naate dhiira Dubaay jiraattee wajjin jiraachuudhaaf ati barsantii 999 sammuun kee tikikkilii yaaduu qabu. Barumsa digiriidhaan eebbifamuu sirra hin jiru. Ingilaatiin kee kun bakka dubartiin bira Dubaay gadi qabdee jirtu dubartii akka mobsa qabdu yoo taate nala. Deemaa yaadeemu jettee sammuu ishee amansiistee jiraachuudha faraas. Kanarraa kana ta'e. Isa abbaa akkamitti deemee manatti deebi'ee dhufare ishee. Maal godhee? Hiituu gadi hin taa'u bara rakkoon sanidha. Rakkinaaf gaasa akkam goonaa. Jiraachuudha kakkoba. Danda'amu. Ani takka miidiyaa kanarraa koyeen bichaadhaa wal lole garuu isa biiftuun jaarsummaa yoo dandeesse araarsuu dandeesse isayyuu. Ani fayyadu moo? Naa wal lole garuu ani. Fayyadu nageetu inaante
lamaan immoo. Dakki dhugaa. Lubbuu adii waan sinnoossu dhadhi nu ga'een jala jenneen. Jala jennu naayyamtaa. Diimtuu eessa jirta? Mee qibaatiin barbaade? Dubaayin jira lubbuu adii Dubaayi. Dubaayi, Abudaabii, Shaarjaa, Adumaan biyya barbaade. Hojii dagattee bara. Aanchaan ishii eelli kanarraa uffatan xarafu. Shurraabii talabadee amma inni ga'uun talakoo kana bichaa jedhamu fadhee qaamisuma laata. Saayizii kee beeki talabe kaa ismool uffattoote. Saayizuma kee ismoolidha kan ismooluman talaba gisee hundumaa. Surreen Ismoolii ta'uu qaba. nama lama hin galcha surreen ala jira xara bulaa nama lama seesisa. Ati silaa dartamaa isheen irra dalabdan bitattu ala gadi baatee moolii deemtee. Chaanaa moolii moo? No, moolii barbaade Wabiin takka ugaachi deemtuun talakoo na fuudhi deemin jedhaan isheen seentuma mijachuu deema fakka. uffata bareeda bitattaa bara. Ala jirta ala keessa hojjetu. Kadhattuu jedha kun immoo. Haadha koo kadhattuun jedhanii ani ganaan kadhachuu deema waan kadhadde. Kalaan hojiidha yoo itti beekan. Amma ani anchi kana laal kireemi kana bitadde rabbee dibachaa jira udduu kana udduu baasuu qabaatu. Maal si godha maal godha godha. Ajaa'iba. Hingadeen birrii torbaatamaan bitadde achiittan dibachaa jira amma xiqqoo shubittir jette kaleessa baasa jirta naan jedhan maarami. Maalidha inni? Isfoonda. Guyyuma lamaan si baare. Rabbi dibachuu argan qabe guyyaa 5 ta'e. Yoo guyyaa shanitti ba'e biyyi akkatti rakkata gifti koo. Ani amma akka abiiba sanan ta'a jedhee yaaddee bargabaa gudduudha waanan ta'eef narraan deemu. Yoo fudhatte moo? Yoo nu isfoonda kana bicha baase ishuma bicha buchur jedha kakiloo akka gooba qotiyyoo san. Maal ati baay'ee si caalaa gabaabina naanchi. Alaa keen bareeda kennaate. Keenni addaan dalako. Minaallee akka akkasitti haage. Amma ani biyaasa kanuma surree naa qabu barbaada waan biraan. Kenna addaatti bara. Lubbuu Ana surree sana gadi baay'ee lubbu kiyya surree narra gadi ba'a. Anan hojii Ha? itti taatafte. Tiyyuu lubbu mootii irraa ka'ee anaaf si maalumatu nu baasa isfoonda? Tiyyuu. Turki deema. Turki deemee Hojii battakaa. maalanchi booda immoo feeshiniin irratti fideetuma sanuummoo jechuudha waan biraa keessa na galchuuf. Inni hojjetamaa bara. Laala. Biftuu waasaappi seenii. Har'a hojii dagatteetti biftuun. Waasaappi seenii. Meeri.